If you feel sad, open the Get and listen to Bari Show. I am feeling proud. I am so happy. Harree tokko jette waraabessi irraa oliin bishaan dhugutti jira, isin irraa gadiin bishaan dhugdi. Makmaaksa Oromooti. Maal jette? Maal jee? Waraabessi irraa oliin kan bishaan dhugutti jiru gallaalee jechuu, ishii gaditti isin bishaan keessa irraa gad dhaabbatti. Maaliif bishaan na booressitaa jeen? Bishaan maaliif natti booressita? Ifii irraa oliin dhugutti jira, biqilee ni gayyaa, alayni olii yaa gayyaa. Laguma gayyaa'u kana irraa oliin bishaan seenee dhugee isin irraa gadiin dhugutti jirti. Harree, maaliif bishaan natti booressitaa jeen? Ati jetteen harreen waraabuma nyaattu na nyaadhu, afaan na mammarinii. Na nyaattu na nyaadhu malee afaan na mammarinii. Hai. Sa inumaahu jedheeni, inumaahu gaafa natti qaqqabdaahii jedheen. Isin gurroo gartee luuccessitee ol laaltee waraabu gaafa na mammarii, warra nyaatu na nyaadhu malee afaan na mammarii jenneen, gaafa natti qaqqabdaahii, kan na qaqqabdu kun gaafaahii jedheen. Lakkii, gaafaa miti, kaniin qaqqabutti jiru kun gurraa jettee gachiibsite. Dhufeen si ilaalaa, sin argin akkamiin nan oola. Garaan obsa dadhabee qalbiidhaan suma faana oola. Garaan jabaatii aanarraan fagaatii, atis kottu na laali, na laali, na laali, na laali gadi. Maal yoo dhuftee na laalte, na laalte, na laalte, yoo na laalte maali? Halkanii fi guyyaa inuma si yaada. Halkanii fi guyyaa inuma si yaada. Qalbiin too si argu gammada. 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 Maal maaliree, maaliree falliini, yoom yoomiree keenya wal argaani? Maal maaliree, maaliree falliini, yoom yoomiree keenya wal argaani? Hubannaan ilma namaa tun wal addaa beektaa? Jara lamaatu waliin haasa'u jira. Tokko wayi rabbuma kanaa nama quufaa je jechuun isaa, nama gosa adda addaa ka amala adda addaa qabu, beekaa fi wallaalaa, hayyuu, gowwaa, namni gosa adda addaa qaba jechuu isaati. Namtichi kunis waan namtichi jedhe waan hin hubatiniif, rabbumaan nama quufa inni jennaan, dhugaa kee baanta yaaboo, silaa salaasaa watar dhayxe heddummina namaa uleen darban lafan buutu jeeshan. Gaafa dura afaan Oromoo raadiyoo keessa dubbatan ture beektaa. Gurbaan raadiyoo na bitatee raadiyoo afaan Oromoodhaa dhageeffatu jira. Haati gurbaadhaa osuma raadiyoo dhageeffattu isaan jiraniinti hiraata fidde. Gurbaanis raadiyoo osuma irraan cufe raadiyoottuma dhiiseetuma hiraata eegalan. Haati gurbaadhaa afaan qabatte. Yaa ilma kiyya! Arra osoo jettuuti keessummaa dubbii malee nyaata hin nyaanne fiddee jettee nyaanne. Haadha giddii jedhaniiti haati dhiiraa takka turte. Magaalaa teenyatti yeroo jalqabaatiif namni baabura daakuudhaa yookaan wafcoo fidee dhaabe isiidha. Warri naannawa sanii duratti san dura wafcoon beekan. Midhaan nyaataa dhagaa fi moojetti tumatan malee san dura wafcoo arganii hin beekan. Baabura daakuu waan jedhamu hin beekan. Wafcoo kana yookaan baabura kana giriisa diimaa dhiiga namaa fakkaatu itti diban. Giriisa diimaa dhiiga namaa fakkaatu kana warri amma san dura yeroo jalqabaatiif itti daakachuudhaaf midhaan fide yeroo namtichi midhaan kana daaku giriisa diimaa wafcoo kanatti dibu argan. Laalaniiti ahaa edaa haati giddi halkan dukkana dakatteeti joollee namaa qaltee nama jeeftee edaanuu wafcoo dhiiga namaatiin dalaysiiftii jedhanii sammuu keessatti waan kana qabatan. Amma oduun tun magaalaa keessa facaate haati giddii halkan dukkana dahattee nama jeeftii nama qaltii firraa eega. Joolleedhaan karaa warra haadha giddii horii hin bobbaasina. Amma ijoolleen takka takka baddee dhabamuun hin jirtu ijoolleen takka takka barra jinniifaa fuudhee akkanuma baddee torbaan faa diida teessee faa ijoollee galtuu jira. Ijoollee akkasii san hunda haadha giddii jeessa jedhanii ijoolleen hoggaa badde namni xiyya tolfateetuma waraana tolfatee haadha giddii jeessuudhaaf halkan mana haadha giddii jala haa bule hundaa jira jedha. Amma tanumaa fi tana jidduu Duraanuu baadiyyaa fi magaalaa hunda wal geesse oduun haati giddi halkan nama jeeftii guyyaas ta'u halkan ta'u lafa kophatti yoo garte haati giddi gaaddee nama jeeftii amma sammuu keessatti qabatan namni hundi baadiyyaa fi magaalaa oduun tun wal geesse. Guyyaa kaan baadiyyaa irraa jarri lama magaalaa dhufanii wafcoo haadha giddii jira magaalaa keessa jiraachuu beekan malee wafcoon haadha giddii bakka tam akka taate hin beekan. Dhufanii wadala isaanii wafcuma haadha giddii tana cinatti hidhatanii sumuuniidhaan daabboo habbaa 4 moo habbaa 8 biti sumuunii yeroo san turre amma. Daabboo bitatanii mana haadha giddii kana jala bakka bombaan hafuura baasu kaanuu ismoolchaa ka jedhamu ka hafuura baasu gara alattiin bahee taa'u kana ala gara alaatiin mana kana jala gata ta'an daabboo nyaatu jiran mana kana jala ta'anii. Namtichi wafcoo daaku achumarraa wafcoo kaase. Wafcoon hoggaa dura kaatu sagaleen si akkana darbamti. Isaan san dura meeshaa akkasi dhuka'u yoo kilaash yookaan giirnoob meeshaa lolaa ta'e malee konkolaataanis hin jiru biyya sanii sagalummaa wahii takkasiitu hin jirtu. Hoggaa namtichi wafcoo dhig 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 godhe. Yeroo sani Amaaraa jira. Amaaraatu hedduu nama fixaa ture. Isaan amma tulluu Amaaraa jedhanii magaalaa san gubbaa Amaarri teessuma godhatee ta'a. Amaaraatichi gubbarraa meeshaa waraanaa boombii itti gad darbee seen isaan boombii itti gad jiru seen wal faana. Waggaa wafcoon dhig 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 jette. Wadala isaanii haadu bara dhiisanii daabboo isaanii gad naqanii waan meeshaa magaalaa irraa beekan hunda lafa facaasanii addara dhaabaa aboo aboo dhumnee maarran ajjanne aboo maan maan fiine gaggaggaggaggagg osoo achi orihaniiti dobaa keessa lafa dhawanii aboo gajjii gajjii ja'anii ooyiruu keessa dhokatanii duraan. Wafcoon ammallee hoggaa ol caqasan dhaabbate. Aboo magaalaan dhumte, magaalaan barbadooyte jedhanii laala. Amma oduu tana namatti himan amma soltichanii suuta cinatti adda qabatanii dhokatanii. Haawwanitti himan haawwan isaanii magaalaa keessa jiru. Maaluma wanni akka tarma gubbaa armoo olii dhigri ijaa sun. Bar amaaraa bar kawwee armoo olii nama fixa jira. Yaa gudee amaarri qillaa'ifateeti laafintii laphee nama reeba wadala keenya haadarraa hiikiiti nuun deem jette jedhan haati dhiiraa akkas. Dhufee dhufeen si laala sin argiin akkamiinan oola. Garaan obsa dadhabee qalbiidhaan suma faana oola. Garaan jabaatii aanarraan fagaatii atis kottu na laali na laali na laali na laali galee. Maal yoo dhuftee na laalte na laalte na laalte yoo na laalte malee. Waadaa walii seennee jaalala moofofnee Waadaa walii seennee jaalala moofofnee Utubduu dagalee dagalee bultii too Utubduu dagalee bultii dagalee koo Utubduu dagalee dagalee bultii koo Utubduu dagalee bultii dagalee koo Mala fi fala dhiyeessuu fagooni fala fi mala waliif jiraachuuni fala fi mala dhiyeessuu fagooni mala fi fala waliif jiraachuuni. Dhiheenyuma kanaa bar. Jaalaltummaan baantansummaan hin qabin. Akkasittiin intala wayi waadde gaa. Siin fuudhaa akkam jettaa jeen. Abbaa kiyyarraan koottuu naan jette naa taate. Akkasittiin abbaa isii bilbile gaa. Abbaan isiitiis yaa ilma kiyya. Falakni ni jijjiirame. Manguddoon zamana kanaa imoodha. Lookoon zamana kanaatiis taaksiidha. Maal barbaada na bilbilte naan jedhe. Wadaajaa ture. Manni wadaajaa kan haawwaniitii fi kan dhiiraa wal adda. Namtichi tokko fincaaniif wadaaja keessaa gad bahe. Namtichi kun garmalee mirqaanee finiinee jira. Mana wadaajaa kan dhiiraa dhiiseeti mana wadaajaa kan haawwanii seene. Adda wallaalee jechuu. Hoggaa ol seenu haawwan guutuun gufta ofirraa qaban. Inni warruma dhiiraa kanaa guuftatee see malee haawwan hin seene. Haawwaniin waan jeen yaa wadaaja rabbii Guftannee guftadhaa maa nu dhabdanii jireenya godaa jira. Jaarsa tokkootu bilbila hin beeku san dura inni. Ilmi isaa gamana dhaqeetiin deebi'a abba bilbila yeroo namnis bilbila kaasii jeen. Abbaan bilbila kaasuu hin beeku akkamittiin kaasa jeen. Laal fuuteetuma kaaftee okkee kana tuyxee Hello jetta jeen. Jaarsi waan inni je'e hin beeku. Ookkuma jechuun tanaaf takkaa san dura dhaga'ee hin beeku. Bilbillitti inni iyye hoggaa inni gurbaan biraa deeme itti bilbilame. Bilbila lafaa kaaseetuma kan bakka takka illee hin tuqin gurra qabateetuma okay hello jeen jaarsi. Namtichaatu inni warra baadiyyaati. Obboleessa magaalaa qaba. Warra obboleessa isaa kan laaluudhaaf ganamaan qopheeffatee gara magaalaa qajeele. Haati mana isaa yaa abbaa maamma kiyya hattuun magaalaa kiisha nama seentii kiisha firraa eegi hin seeninii hattuu firraa eegi jetteen. Hattuun magaalaa tuni akkami kiisha nama seenti osoo namni arkuu je'een. Hattuun magaalaadhaa takkaa akka nama ija falatti keessa seenti, takkaa ammoo fira fakkaatteeti nama guddaa yoo dhiira ta'e adeeroo jettiini. Haawwan ammoo umma aayyoo jettee sossobdee keessa seenti firraa eegi jetteen. Abshir haadha maamma kiyya baakuraadhaaniin duugda isaanii kutaa jeen. Amma kara magaalaa qajeele obboleessa laaluudhaaf. Hoggaa magaalaa ga'u. Osoo gara mana obboleessa isaa deemu jiruu ijoolleen obboleessa isaa magaalaa keessatti fageenya irratti isa gartee osoo inni mana bira hin geenye jechuun ijoolleen adeeroon dhufeetee isa afaan qajeelte tun gara mirgaatiin tun gara bitaatiin dhufeetti jiite. Adeeroo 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 jettee ijoolleen haraarraa hininis hattuun ganama kana haati maamma kiyyaa naa dhaamte tanaa miti baakuraadhaaniin duyda isaanii kuta buucaan mataa kaaya jeeti qopheeffatee buucaa harkarratti ijoollee eeg hogaa ijoolleen tun adeeroo adeeroo jettee inni ijoolleen beeku ijoolleen isa beekti. Hiixateetuma hanga danda'u duydatti ijoollee baakura dip ijoollee taan gamas kufise taan gamana kufise ijoollee dhiinni afaanii fi funyaaniin ispaaltii irraa yaa'e. Haadha raawu warra magaalaa ciisa kuttan dawaan keessan guyyaan keessan kadhumaa arra warri magaalaa tanaa yoo rafee arra jeen jedha. Namtichaatu intala magaalatti heerumsiisa. Guyyaa kaan intala isaa ta magaalaa jirtu laaluudhaaf gara magaalaa dhufe. Intalti isaa abbaa isii keessummeessitee magaalaa irraa waa bitachuudhaaf gara magaalaa gabbaate. Televiziyoona itti bantee fi filmii faayitiidhaa irra keessee fi biraa deemte. Jaarsi osuma filmii tan laaluuti aktaroonni filmii keessaa ablee wal duruu fi boksii wal tumuu eegalan. Innis lafaa keetuma san dura televiziyoona takka arkee ilaalee hin beeku. Meeshaa intala tiyyaa caccabsuu deeman jeetuma lafaa ka'eetuma televiziyoona gubbaa dhabe. Dib. Qashaf. Qashaf. Televiziyoona caccabsee daaraa godhee yataa abbaatu. Osumaan anas jiruuti meeshaa intala tiyyaa daakuudhaaf dhuftanii mi duraan isin jeen jedha. Namtichaa tokko korma magaalaa baase gurguruudhaaf. Korma isaa gurguratee isaa magaalaa keessa waa bitachuudhaaf deemu jiru. Hattuun ija qabdee maallaqa kiishaa fuute. Inninis bakka waa bitatu dhabe dhaqee hoggaa maallaqa baasu kiisha isaa filaalu maal jiru. Amma baara gaan fiige. Burree koo korma maqaan burreedha. Burree koo burree koo jechaa fiiga qalichi. Magaalaan tun ni gootii miti magaalaan namni kuwwee bitaa kuwwee gurguraa ni goohan. Magaalaa walakkaa dhaqeeti magaalaa usaa burree kiyyaan barbaaddadhaan goohinaa jedhan. Dhufee dhufeen si laala sin argiin akkamiin nan oola. Garaan obsa dadhabee qalbiidhaan suma faana oola. Garaan jabaatii aanarraan fagaatii atiis kottu na laali na laali na laali na laali gadee. Maal yoo dhuftee na laaltee na laaltee na laaltee yoo na laalte maalee. Kan waliin facaafnee walumaan hammannaa. Kan waliin facaafnee walumaan hammannaa. Rabbitu nuu jira boris ni jiraanna. Uumaatu nuu jira boris ni jiraanna. Rabbitu nuu jira boris ni jiraanna. Uumaatu nuu jira boris ni jiraanna. Kana kanuma biyyatoo murtiini koo si waliin kannoo qananii koo. Kana kanuma biyya koo murtiini koo si waliin kannoo qananii koo.